rakkoon qabu qixaatii rakkoon qabu rakkoon qabu sitti maa dhaggeeffadhu obboleessu obboleessu dhagee sitti maan woy hin jedhin suutee hin dhaggeeffadhu ayyee tokkoffaa naa miidiyaa irra teessu nyaata nyaatiin tuttufaa nyaata waan ta'eef waggaa tokko nyaatan jibba gaafa aboo waa'ee nyaata zimbal jasba zimbal nyaatiin asirratti mana jibbisiisaa irratti nyaatana jibbisiisaa qixaata qiimat eish qixaatii tokkoffaa akka mana barattee beektaa mana barumsaa qiraatii ayyee mana barumsaa hin quraana osoo hin taane qiraatii isa kaan barattee beektaa mana barumsaa kaakammayyaa'ee baradheen beeka kutaa lama baradhe harka kee miila jalaan baasi gurra qabe achi dhaabbadhachisi kee lammaffaa akka harreetti iyyaa lafarra gangaladhu kayitii dudduu achuma yeroo soddoma achi deebite addeebita lafarra gangalatta akka harreetti waan anoof yaadabamu si yaadaban kan namoote batbaata lafaan nuti ani fati nyaata tuttu ani qixaatiin si qixaatu qarabaa tuna jibbisiisaa irra nyaata tuttu faa nyaatu kanan jibbaa gangalatuun isa adda iyyuun isa adda akka harreetti yes ambarri qixaatiin rakkoon qabu sati nyaata tuttu faa nyaatu obboleessa biyya qixaanni lama hin danda'amu qixaatiin ishi rakkoon qabu sii qayyaraa nyaata kana liqimsime maam abbayyaa jasba takkuma qofa gangaladhu nama jedhu lama sadappa arre kan sii bana rakkoon qabu atamma dhaggeeffadhu nyaata tuttu faa natti nubbate sadappa aboon ala bu'aa fiis gawaaya xiyyaa dhiyaa nyaata jaali sadappa liqimsii kan isin adabaa ishi rakkoon qabu liqimsi aboo liqimsu mirga xiyya mana jibbisiisaa irta kan nyaata jibbisiisaa irta kotobe bayo yoo jibbete kotobe sadappa yoo sodaatte bayyaan bunara naan takka kudhata namaan sidanna eish sadappa okay marka nyaata nama jibbisiisa jiru okay qixaatii sadappa sadappa mataadhaan dhaabbata sadappa maa akkamitti waa nyaata jiru sadappa aboo nyaata biyya bulbu nyaata biyya waan sigeen qabdi sadappa mataadhaan dhaabbattaan jedhe sada daf sadappa inna ga'u sadaffaa san jee dhagaa jirtu na bikennan sadappa sadaffaa mataadhaan dhaabbattaan sin jedhe afrappa kai qullaa arfaffaa uffata baasii qullaa taa'ii taphadhu uffata hunda ofirraa yaase surree illee nafu sirratti meeqaan obboleessa kiyya haree buntanan yoo leencaa lala beekti sooftirii kuma soddomaan paantaa malee sii dhaabbadha jedhee nama na sodaatee kookote moo wara bilkaabaa beekti sooftirii huccuu hunda baafadheetan akkanatti qullaa sii dhaabbadha kuma soddomaan kuma jaatam gaggalii awwaama amala kiyya keessatti qote bakti qayyar qixaataman qayyan maal godhata bookun nama guddaa lamisa akka waan nama gartee kuma jaatamaan naada beetitte maarena dhaabbataa boyisi warri reemta itti nimna indee nyaata dhabanii kutan yar okay kana qayyar seeraan ala ani biyya keessa jiraata biyya keessa jirtu seeraan ala saba oromootitti illee seeraan ala okay kun ala ilaa dhaggeeffadhu obboleessoo dhaga'i kaayishii sittani maal dhaga'i atoo nama dhaggeeffatu mitan sitti ma abrabbaa kana qayyar abrabbaa suuta jiri naa qayyaree dhishii qayyaraan rakkoon qabu qayyariin siin jedhe ila waa tokko sitti ma an adabbiin sitti maa jiru kana waan an ofii fudhadhuun sitti maa jira waan ofii adabamu qayyariin siin jedhe ofii akkanatti oboo an kiyya jahanname kan kennu lallaa baraawu laayikii si godhaame yaada harka kiyya bira garu naamni godhee nyaadhaan haya ilkaan kee tokko cabsu zunan sidaadhu adabbii arfaffaa aboo abrabbaa ilkaan kiyya boo keetirra bareeda ergi bareeda laatiyya cabsin jedhe ka bareedaa sana cabsin jedhe ilkaan nama akka waan ilkaan kan keetii kiyya bar diriiraadha bar kanaaf cabsin jedhe ka cabsin ilkaan kiyya tokko taasee osuma deemtuu narrabsaa natti himadhu adabi ishi qarabaan gurra kee mur qarabaan gurra kee mur